Raattoonni godina Wallagga bahaa aanaa haroo limmuu magaalaa daangee bishaan namni rakkachaa jirraa jedhan. Bishaan kunii halkan keessaa amma sa'aatii 8:00 kan nuun lagateenya. Bishaan kunis ummayyuu warafaan isaan argamu sa'aatii 8:00 immoo dubartiin laga teessee rakkattii kanarratti baay'ee dhimiidhamnee jirra. Uummata amma kanaa ga'u bishaan dhabee akka kanaa taa'uun ani baay'ee nama dhibachaa dhe OBN kun sagaleen uummataa keenya kun osoo madda kanaa qoratee maal rakkoon isaa jedhameetu barame baay'ee gaariidha jechuudha. Ogeeyyiin fayyaa buufa ta'anichaa sababa hanqina bishaaniin uummata sirriitti tajaajiluu hin dandeenye jedhan. Sababii bishaanirraan kan ka'e qodaatti dhukkubsataan gaafa dhufu kana dhiiga fuunee fincaan fuunee bobbaa isaanii fuunee gaafa hojjechuuf jennu waan ittiin qodaa kana miiccinee qulqullinaan isaaniin keessumsiisnu dhabnee baay'ee rakkanne. Bishaan asii yoo ilaalle burqaan baay'ee naannoo kana hin jiru jechuudha. Dhukkuboonni garaagaraa naannoo akka diyaariyaa yookaan immoo garaa kaasaa haqqee fi kanneen kana fakkaatan naannoo kanatti kan baay'ataa jiranii fi rakkoo fayyaa hawaasa naannoo kana kan ta'aa jiran ta'uu isaanii. Beekamaadha jechuudha naannoo kanatti. Deessuun dhiiga baatteeti kan isheen galaa jirtu naannoo kana keessatti jechuudha. Rakkoon kun kan uumame bishaanii hojii walqabateeti jechuudha. Kana hojii walqabatee tajaajilli damusa keenya bara kanaallee gadi bu'aa jira jechuudha. Maaliif nuuni bakka bishaan hin jirre bakka bishaan hin jirretti dhumnee da'aa hin jiru kan jettu haati yeroo adda addaa konfiliktii garaagaraa kan kaasaa turan ta'uu isaaniidha. Itti gaafatamaan waajjira bishaan albuudaa fi inerjii godina Wallagga bahaa obbo Nagaroo Taarikuu komiin hawaasaa sirriidha. Rakkoo kana furuuf fala barbaadaa jirra. Hanga ji'a waxabajjiittis hawaasni bishaan akka argatuuf hojjechaa jirras jedhan. Waliigalteen bara 2006 raawwate sun kontiraaktiriin sun tiraanispoorteeshin koosii irratti wal dhabdee waan jiruuf kamitti gara tokkotti finnee rakkoon uummataa kun hiikamaasa jedhu akka waajjiraatti waan ilaalaa jirru jira waan ta'eef dhuma waggaa kanaa irratti gara tajaajila kennuutti deemuu dandeenya.